السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maatiiwwan barnoonni kun barnoota aqiidaati. barattoota keenya asirraa laallattan namu arabii afaan oromootiis ta'ee hiikka isaatis waluma faana irra katabee jira. bakka duraa kana laallattan bakka qubni gad deddeebi'e kanarra lakkoofsaan jira inninu arkaanul islaam kamsatun al-awwalu ashhadu an laa ilaaha illallah وأشهد أن محمدا رسول الله. الثاني إقامة الصلاة. الثالث إيتاء الزكاة. الرابع صوم رمضان. الخامس وحج البيت الله الحرام لمن استطاع إليه السبيل. أسد مكون وبقد الدبي خلما داخلنا لالتن كإيمانات كوني ورسكيت مجرى قلا. أركان الإيمان 6 وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. كونيس أسدما harka quba gaddeebi'e kasadaffaa kan ammaas ni haallattan kun ka ihsaanaati. arkaanul ihsaani ruknun waahidun an tu'mina an ta'budullaaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. akkana kun takkarraan deebi'a. arkaanul ihsaani ruknun waahidun an ta'budallaaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. akka afaan arabaachidhu amma ka afaan oromooti asirraa eegala. utubaan islaaminaan irratti ijaaramtu 5 ja'a. 5 irraa ka duraa rabbiin tokko Muhammad ergaasaa ta'uu beeytee ragaa bahuudha jedha. lammaffaan salaata salaatuudha jedha. sadaffaan lakkoofsuma kana laallattan sadaffaan zakkaa kennachuudha jedha. afraffaan baatii ramadaanaa soomanuudha. shanaffaan dandayan hajjii godhuudha. asidhuma ka afaan oromootiin ka iimaanaati ka asitti eegalu kunis utubaan iimaanaa 6. 6 irraa tokkoffaan rabbitti amanuudha. lammaffaan maleekaasaatti amanuudha. sadaffaan kitaabbansaatti amanuudha. afraffaan ergooleesaatti amanuudha. shanaffaan guyyaa aakiraatti amanuudha. jahaffaan hamtuu fi toltuunis rabbuma biraa natti dhuftee beeytee itti amanuudha. asidduma bakka harki gad tuttuqee tana laaltanii utubaan ihsaanaa tokkichi sunuu akka waan rabbi ijaan laaltee rabbi gartuu takkatti rabbi gabbaruudha itti deebina takka. utubaan ihsaanaa tokkichi sunuu akka waan laaltee ijaan rabbi gartuu takkatti rabbi gabbaruudha. yoo ati laaltee ijaan rabbi arkuu baattillee inni na arka jettee rabbi gabbaruudha jedha. bakkuma kana lallaallatte bilcheessu qabnaa. dhimmi aqiidaa dhimma fardiidha. akkasii irra qaqqabachaa dubbifachaa sagalee irra dhageeffachaa waliin deemaa jabaadhaa. dhimma fardiidha kuni barnoota itti fufaadha. hundaa akkanuma wal jala barannaan isin jaa. baarakallaa fiikum jajjabaadhaa. bilaa shakkan gooni kuni hadaraadha hunda namaatiif akka gogoree jala lakkisna.